ካልሲን አልጋ ውስጥ እኮ ረስተህ ሄደሃል። እኔ የገዛሁልህን ለብሰህ ሄደህ ነው። Hai. Eessaa fidde mee? Okay. Mee as qabi. እሷ የገዛችልን ረስተህ ሄደህ ነው። Mee as qabi. Mee as qabi ወይ ሰሚራ እስኪ ነው bilbila keerrayyuu jira. Ati eessaa fidde kana? Eeda ati Sumayyaan barbaada jettee biyya meeraa cufitu ol seennee haasofna, kottu gara ol keessa seennee keessatti sirriitti haasofna jettee wanta jarjartee bar jarjartee jarjartee jarjartee. Viidiyoo ban ilaali. Keessa seennaa osoo hin ta'in viidiyoo dhaabii ka'iti eega Sumayyaan na dhageetti, Sumayyaa sodaatte, dhaabii ka'iti iccitti jiru jiraatti naa himi jedhee nan. Jarjarte akkana si godhe barate, akkana jarjarte du'ee daayi maali kana jarjarte haguma Adaamaa geechee na bira geechutti obsuu dadhabdee ishee achumatti xumurattee dhufta. Waan ta'an naasin qabu. Ani immoo laal, bicattii san fiddee adda baafadhee wanti dubbattu adda akka ta'eef hin taane adda baafadhee malee hin dhiisuun, wallaahi Finfinneen deemaan boru ganamaan Maal gochuuf dhaqxee, maal ka'ee boru ganamaan Finfinnee deema. Sa'iid addaan qabee ishee marammachiisa deemee achitti in Addaan argita. qabee maramarsaa? Ee. Maal addaan qabda? Good, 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 good. Akkana gudi, akkana gudi. Ayyuu, si jammaree mucayyoo kan itti addaan qabdu maali? Mucayyoon haadha ijoolleeti bar. Abbaa manaan qaba, ijoolleen qaba. Gaafa isheen Sumayyaa wajjin si'ite sana mucayyoon maal jetti? Ani daa'ima qaba, haadha ijoolleeti, natti hin bu'inni, narraa gorii. Ani Sumayyaatu keessa na galche malee ani si hidhuun barbaanne, ani keessaan qabu jettee sagalee dhaammattee turte ayyu mucayyoon. Maal addaan qabdee ilaalta? Durba jetteetu ati addaan qabdee ilaaluu barbaadde dubartii dabar. Saayidoo ushummaa waammatte. Hin shawwadde, jaarsa si shawwaddetu, jaarsa qabdutu Saayidoo shawwaddee jechuudha. Saayidoon immoo si jammari osoo jaartii qabu attamitti algaa irratti kaalsii sarraanfata? Kaalsii miti kaa, mucayyoon saalfattee kaalsii jette malee paantiidha. Paantiidha itti ayyuun. Innis kan inni tan balalii godhatanii dhufanii ayyuun barreeffattee dhufte, kaalsii miti, tan balalii paantii hojjetattee dhufte jechuudha. Wayyaa uffata jalatti keewwatan hin beektu hundi keessan iyyuu. Paantiin waan haaraa miti, hunda keessantu beekaa jechuudha. Attamitti akkas gochuu danda'a Sayidoon? Attamitti hiriyaa Sumayyaa wajjin jiraata? Attamitti sanuu immoo kostoree dheetu hin kaade, kostoree dheetu hin kaade. Maal waan akkasii naasayin, waan akkanaa naasayin jedhe. Sayidoo akkasii jedha. Dubbiin akkasii jedha Sayidoo. Akkana dubbiin ahaa hin kaadde sanuu. Mucayyoo sagalee sii qabdee ragaa wajjin sitti fidde, ayyuun hin kaadde. Lakki boo, waan akkasii naase. Maal gochi gara algaa dhaxxeti? Maal gochi kutaa ciisichaa seente? Ahaa. Ani silan bare beektaa? Ani sila bare, silallee hime. Akkana jedha. Inni mucaa kan kee Yamanii sana Sumayyaan dhugumatti kan keeti jette. Sumayyaan bar hin sobdu. Sumayyaan goota leencittiidha bar. Dhugaa goota leenca ija barbadaa hin sobdu bar. Sumayyaan soba nama irratti qabdi isheen. Yoo Sa'idoon sobe, yoo ayyuun sobde, bakka akkanaatti hin soban jette viidiyoo keessaa murtee baasti isheen. Viidiyoo keessaa qaxxi goonaan muratte baasteetu isa nu daganne illee fiddeen daganaa nu yaadachiisti jechuudha Sumayyaan. Sumayyaan dhugaa qabdi bar, rakkatte joo. Waa malee Sa'idoo akkasitti naannessaa jirtu bar. Rakkatte bar Sumayyaan hin gamsiiseefi. Argitanii miti? Ragaa wajjin ayyuun fiddee salphistee jechuudha viidiyoo gadhiisan. Ani waanuma isaan gadhiisan irraan dubbachaara. Garuu immoo jechuun mucaa har'aa salaamiitu na jalaa milissee, salaamiitu na jalaa balleeche jedhee akka kootti hin soba jedhee yaada. Mucaan sun kan isaa waan ta'eefitu ofiisaatii milisseetu gara salaamiitii fi gara Sumayyaatti deebise. Maal jette naan jedha, borii Sumayyaan viidiyoo isaan dhaggeeffatti. Tokkoffaa irratti iyyuu kan dhaggeeffatu ishee dhadhee yaada. Borii dhufteetu ofuma isaatiin milisse yoo isheen hin jedhin maal jette naan jedhe. Sila maaliif ergite, maaliif milisiti Sumayyaan? Salaamii maaliif ergatte, maaliif milisiti? Bara Sumayya ijoollee dubartiirra goraame. Dhiirri bar dhiirri hin ta'u joo. Bor isinirra ga'uu danda'a. Rakkoon kun bor deebitee mana keessan irra ga'uu dandeessi. Attamitti Sumayyaa hin deeggartan isin, attamitti Sumayyaa irra hin gortan isin? Kunoo miskiintitti sedeen gadda fuudhe irratti iyyuu darrabe. Mucayyoon sun immoo bareeddi. Haa, hin bareeddi mucayyoon gadda hayyuu fa'iite suni hin bareeddi. Durban see eeyyuu ani ijoolleen qabatte bara ishee matti dubbate. Akkanaa eda ayyuun eda kana aarii qabdi bar. Amma gaafa isaa wajjin jirtu waraabde viidiyoo kana. Aarii qabdi ayyuun akkamitti viidiyoo baatee Saidoo irraan dubbanneen jedhaan. Bar isheen kanaaf baatee dubbachuu didde maaliif aarii kana qabdi. Saidoon bakka dhaqutti Sumayyaan barbaadadhe kanan yoo nama achi jaartii biraa qaba bar ishee sana jedhee dhaqe natti fakkaata danaayitii sana jedhee dhaqe danaayitii miti immoo maqaa ishee immoo danaayitiidha isheef jedhee dhaqe natti fakkaata. Beektaa namni birrii qabu kun walumaa gad deemee akka barbaade godha bar. Yaa maal indee ante Saido sirkumaa mataan kee likkisin hojjetu. Bar ayyuun attamitti gabbaate jaarsi kiyya akkana ta'e jaarsi kiyya akkana ta'e attamitti gabbaatee dubbanne isanni salaamii qabsiise isanni salaamii fuudhee dhaqee paaspoortii isaa harkaa fuudhee attamitti ayyuun viidiyoon dalanneen jedha. Bari dheengaddi tuktuk irraatu taphatti ijoolleen ani hin argine iyyuu beektanii akka isheen liifi seente ijoolleen ishee irratti godhanii turanii iyyuu ayyuun liifi jirti jedhanii ani keessa waayifaa hin bananne ani waayifaa tuktukii hojjetu galgala malee hin banadhu silkii lama waan hin fayyadamuuf kan tuktukii kophaatti baasee jira waayifaan fayyadamu jechuudha maaliif appilikeeshiniin hojjeta suudii keessa liivii viidiyoo waraabuun appilikeeshinii malee hin hojjetu. Normaalii akka biyya isin jirtan yookaan Dubaayii Beeruutii kanaa miti appilikeeshiniidhaan hojjeta suudii keessaa hin cufe namtichi biyya kanaa jechuudha. Liivii tuktukii guutummaan guututti cufee hin hojjetu. Appilikeeshinii hanneetu Kanaadaa faa, Amriikaa faa, Dubaayii, Beeruutii kana irratti hidhanneetu liivii tuktukii seennee viidiyoo waraabbannaa jechuudha. Malee hin hidhe. Ijoolleen suudii keessa jirtan hin beektu. Warra kaantu hin beeku malee jechuudha. Ayyuu ishee irratti godhanii liivii irra jirti. Liivii irraatu taphatti. Ijoolleen immoo viidiyoo ishee waraabanii viidiyoo ishee liivii irratti argeen ture mucaa dhiiraa wayii tokko wajjin taphatti ayyuuni. Attamitti gabbaateen hin dubbanne jedhe daaseen aariitti qabdi jechuudha Sayidootti. Bargaraan isheetti gubatee jira. Ayyuun amma daa'imummaa waan qabduuf ijoollummaa waan qabduuf gadi fageessitee qaldii fakkeessitee haasofti malee baay'ee tokko aartee jirti asirratti. Akkamitti otoo ani jaartisii ta'ee jiru attamitti otoo ani si bira jiruutu jaartii biraa bira dadhaa as ga'uu dadhabdee maa adaamaa ga'uu dadhabdee hin kaate. Sayidoon immoo ayilanyaa bar ayilanyaa jabaa jabaa hin kaadee jechuu. Ani hin goone lakkee maal gochi gara algaa dhaqe kaalsiin maal gochi dhaqetti ilmaamtanii yaaddaniittu bar duriyyeedha jiru kun duriyyee ta'e Sayidoon xoo a'uuzu billaa maal hantee maal mucayyoon immoo bareeddi bar kanaaf irraan gorre hin bareeddi Sayidoon nama bareedu kana fedha natti fakkaata maal hantee kaalsii paantii manatti gatee algaarratti gatee deemee anaa bitte moo maayitteen talattii ijoo maayittee sayyoo jaa salphanni nu salphise Sayidoon baqa mucaa irra hin milisse ofuma isaati milisse mucaan irra isa fakkaata iyyuu bara isa fakkaata suuraa isaa qaba attamitti otoo itti hin dawwalin otoo haadha mucaatti hin dawwalinii wannoo yamaniin deemee dhaqe sobeetu yamanii dhaqee nan dhabee jechuudhaafitu yamaniin gasaggasaa dhaqe malee kan ilaalamu rifeensa malee dhiigaayyuu miti isiniif agalu kan ilaalamu maali isin diraamaan ilaaltani diraamaa maariffaayi ifiraataan hin gadda rifeensa wanniidhaan fuunee hidhatte rifeensa jaarsa ishee duraaniin fuunee rifeensa fuute bar rifeensa fuute amma fittashaarra jiraa jechuudha. Diraamaa irratti argine wanta kana hin beekun ture diraamaa irratti arge rifeensatti ilaalama. Sa'idoon maal gochi dhaqe rifeensa isaa ergee yookaan rifeensa mucaan kutanii milissuudhaaf deeme bar waan kan isaa ta'ee fi mucaan amma maran maranii mucaan dhiigi tokko ta'a miti sumayyaa wajjin addaan bahee ka saalfate ka qaanfate addunyaa kanarraallee bade ka kanaadhee milisseetu salaamiitti galagalche. Dhiira namani naasin lakkii dhiira namani na salaamitti galagalchee maadhasee fuudhee kostor jedhee taa'ee yaasa. Tuu yoo sumayyaan dhufte bori anaa miti ofuma keeti kanaaf mucaa milissite yoo isheen hin jedhin maal jettee haati koo naan jedha kottaati sabboontuu maal jettee jedhaati kottaa na taazzabaa waanuma sumayyaan bor jettu jechuu. Ofii isaatii milisseetu barta sarkaa baate galaa beektanii dhiira waan ta'eefi yoo durba innis immoo ijoollummaa qaba kalaa Sa'idoon kun ijoollummaa qaba hin dogoggoraa tasuma wannoo ta'e natti fakkaata irkaa keessa bu'e natti fakkaata tuma diraamaa wajjin hojjetuutu ergaa milixxe sumayyaa immoo hin qabde kaa kabbaad rabbi si haa baasu Sa'ido akka hojii keetitti si haa baasu malee nuti waan jennu hin qabnu maal hidhatteen deemtu atis bakka diraamaa daladdutti hubannoo gochaa deemta kabbaad. Wayne eessa abbaa isaanii taa dhugaa. Kabbaad.